raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon torbanitti guyyaa 3 wiixata roobii fi sanbata galgala sa'aatii 7 hanga 7 fi walakkaatti karaa dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookiin kiilooheezii 17,850 yookiin oromovoice.org darbu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya kabajamoo kun qophii keenya roobii reediyoo sagalee Oromoorraa yeroo kana isiniif darbu. Qophiilee keenya beeksisuun kanan isin wajjiniin turu Anayyaantu Dameeti. Qophiin keenya har'aa oduu fi qophii mala jireenyaati. Muuziqaa torbees ni qabna. Hanga qophiin keenya xumuramutti akka nu wajjiniin turtan isiniin affeera. Amma gara oduuttan isin dabarsa. Mootummaa wayyaanee Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee hidhamtoota 115 gadhiise. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya oduu kan sin dhageessisu Annaabasaa Waaqjiraati. Hidhamtoota siyaasaa dabaan hidhamanii rakkachaa turan keessaa tokko Dr. Mararaa Guddinaa galgala kana hiikamuu oduun nu ga'e hubachiiseera. Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee hidhamtoonni 115 akka hiikaman hubatameera. Hidhamtoota kunneeniif guyyaa har'a haaromsi mana hidhaa Qilintoo keessatti kennameef jedhameera. Haa ta'uti ilmaan Oromoo bakka adda addaarraa Dr. Mararaa simachuudhaaf gara mana hidhaa Qilintoo deeman karaatti deebifamaniiru. Haa ta'uti ilmaan Oromoo naannoo Burraayyuu jiran wal ga'uudhaan Dr. Mararaa simachuudhaaf qophii ajaa'ibaa taasisaa akka oolan odeessinu ga'e hubachiiseera. Ilmaan Oromoo hidhaan kamiyyuu akka gad isaan hin qabne hubachiisuudhaan Dr. Mararaa fi hidhamtoota siyaasaatiif deeggarsa isaanii mul'isaniiru. Gama biraan mootummaa wayyaanee hidhamtoota siyaasaa Oromiyaa keessaa walitti qabee ammallee hiikuuf akka hin jirre beekameera. Odeessinu ga'e hubachiisutti hidhamtoonni siyaasaa maqaa adda bilisummaa Oromoon hidhaman hedduun ammallee hiikamuuf akka hin jirre oduun kun addeesseera. Odeessinu ga'e hubachiisutti kanaan dura hidhamtoota siyaasaa biyyattii keessaa jiran akka hiiku kan ibse mootummaa wayyaanee yeroo ammaa immoo hidhamtoota Oromoo addatti adda baasee kaa'uu fi sababoota adda addaa tuumuun akka hidhaa hin baane gochaa akka jiru beekameera. Mootummaa wayyaanee mormii biyya keessatti karaa adda addaa isa mudatee wal qabate uummata qabee hidhe kana akka hiiku kan ibse yoo ta'u yeroo ammaa immoo hidhamtoota kana keessaa kan hiikaman kan mootummaa irratti naman kakaafne kan lubbuun baafneef jechuun ulaagaan jala kaa'umsa hidhamtoota Oromoo 10,000 lakkaa'aman kan harkaa wayyaanee yookaan immoo akka afaan isaaniitti federaalaa jiran ukkaamsee hidhuuf mala tolfate jedhameera. Yeroo ammaa ilmaan Oromoo Oromiyaa roga adda addaa keessaa qabamanii maakalaawii fi manneen hidhaa federaalaa keessa jiran martiyyuu harka wayyaanee akka jiran kan ibsan maddeen keenya akka amma ibsamaa jirutti hidhamtoota siyaasaa mara kan dhimma Oromootiin hidhaman hiikuuf akka hin jirre hubachiiseera. Keessumaayyuu kanneen miseensota adda bilisummaa Oromooti jedhamanii hidhaman irratti hordoffiin addaa fi ulaagaan addaa kaa'amee akka jiru beekameera. Mootummaa wayyaanee haala ammarra jiru keessaa bahuudhaaf tooftaa uummate keessaa warreen hidhaa xixiqqaadhaan hidhaman akkasumas kanneen himannaan isaanii ulfaataan taane hiikuudhaan uummata gowwoomsuudhaaf yaalaa akka jiru beekameera. Kun kanaan otoo jiru wayyaaneen hidhamtoota siyaasaa hiikaan jira jette keessaa garii gadhiisuutti akka jirtu beeksifte. Oduun nu ga'e akka ibsutti hidhamtoota siyaasaa keessaa Dr. Mararaa dabalatee himannaan kan addaan cite gaggeessaan taasifamaa fi oole. Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee shakkamtoota himannaan addaan citeef guyyaa har'aa mana hidhaa Qilintootti gaggeessaan akka taasifamaa fi jiru oduun achirraa nu ga'e hubachiiseera. Shakkamtoota sadarkaa federaalaatti himannaan irratti banamee fi addaan citeef 115 keessa kan har'a gadhiifamaniif guyyaa har'aa haaromsa addaa mana hidhaa Qilintootti kennamaa fi akka ture hubatameera. Murtee koree hojii raawwachiiftuu wayyaanee dabarseen himannaan shakkamtoota 528 marsaa duraatiin akka addaan cite oduu keenya darbe keessatti ibsuun kan yaadatamu. Kun kanaan otoo jiru abbaan alangaa wayyaanee hidhamtoota mana murtiitti mirga isaanii gaafachaa jiran akeekkachiise. Abbaan alangaa federaalaa Geetaachoo Ambaayee miidiyaaf akka ibsetti mormiin mana murtii keessatti godhamu adabbii guddaa hordofsiisuu danda'a. Dubbiin kun mormii obbo Baqqalaan faa gidduu darbee mana murtii keessatti dhiyeeffataniin kan wal qabate akka ta'e himameera.
kan mo'aliinis dhimma obbo Baqqalaa fa'aa irratti shira tolchuu fi wayyaaneen hojii biraa hojjechaa akka jirtu himamee jira. Hidhamtoota siyaasaa niika jechaa gama kaaniin hidhamtoota siyaasaa Oromoo hedduu otoo niikiin mana hidhaa keessatti ulaagaatti baay'iftee dararaa akka jirtullee beekameera. Uummanni Oromoos falmaan malee kadhaa mirga kamiyyuu akka hin arganne beekee qabsoosaa jabeessuu akka qabu maddeen keenya hubachiisaniiru. Guyyaan waraana bilisummaa Oromoof ayyaanni amajjii addunyaa keessatti kabajamaa jira. Ayyaanni guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kun Awurooppaa keessaa, Jarman, Ameerikaa keessaa, Waashingtan DC, Kanaadaa fi Yaman keessatti sirna ho'aan kabajameera. Ayyaana kanarratti hawwisoo waraana bilisummaa Oromoon kan qophaa'e DVD'n eebbifameera. Hawaasni ayyaana kanarratti argames waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf deeggarsa akka godhan beekameera. Ayyaanni waraana bilisummaa Oromoo kun bara 1980 irraa kaase bifa adda addaan kabajamaa jiraachuun kan beekamu. Yuunivarsiitiin Finfinnee hayyoota sadiif piroofeesarummaa kenne. Boordiin hojii raawwachiiftuu Yuunivarsiitii Finfinnee walgahii gidduu kana taa'een hayyoota sadiif sadarkaa piroofeesarummaa laatee jira. Odeeffannoo yuunivarsiitichaa irraa arganne akka hubachiisutti sadarkaan piroofeesarummaa kun kan kenname sadarkaa yaa'ii barnootaatiin ilaalame seneetara yuunivarsiitichaan erga mirkanaa'ee booda. Hayyoonni kunneenis Efreem Ingidaa Warqi piroofeesara faarmaakooloojii, Masfin Arayaa piroofeesara saakaatirii, Akililu Azaza piroofeesara emergency medicine ta'uun beekameera. Walgahiin komishinii ministeerota Itoophiyaa fi Gibxi har'a Kaayirootti gaggeeffama. Waltajjii marii sadarkaa ogeeyyetiin kaleessa eegalame har'a sadarkaa ministeerotaatti itti fufee akka jiru oduun achirraa nu ga'e hubachiiseera. Marii kanarratti hirmaachuudhaaf ministeeronni wayyaanee kan dhimma hidhaa guddichaa wal qabatuu fi kan bishaanii fi jallisii ilaallatan ogeeyyotiin hedduu argamanii akka jiran beekameera. Waltajjiiwwan kanarrattis waliigalteewwan waggaa 3 dura irra ga'ames deebi'amee akka ilaalamu beekameera. Hariiroo mootummaa wayyaanee fi Ijipti gidduu jiru yeroo adda addaatti ol ka'aa deebi'ee modhaamaa jiraachuunsaa beekamaadha. Mootummaa wayyaanee Ijipti dantaa biyya koo keessa seenaa jirti jechuun himachaa jira. Ijipti gamashiitiin dantaa mootummaa Itoophiyaa akka hin qabne garuu immoo bishaan Abbayyaa akka hir'atu akka hin barbaanne ifatti dubbachaa jirti. Oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanumaa qophii keenyaaf waliin nagaannu tura. Amma immoo qophiin kan wallee torbeeti. Ittaansee sagantaan keenya idilee mala jireenyaatu dhiyaata. Amma gara walleettan isin dabarsa. Gachani gare kamne jolle, gachani gare kamne kungara male marre, ilmi abati bane kano visa dintane, ilmi abati bane kano visa dintane, angko mo sangkar gare kalami bina bane bane male marre, tokono lubarana jolle, tokono lubarana, yo kambu agonda ti yo kambu agonda. Yo kambora ya pana yo kambo tanadana Kare male ajole kare male
Wani garre barotu ya jolle rotu tanga darbe rotu tanga darbe jolle nabi ko penu kurma me jiratu labru mana ni jede ke kodor kae marti alina sai ibeka di be wara la bana kana suwar ni be mutu tola bagana kabela de sidibe mutu tola bagana kabela de sidibe oromo wali kale wa be wala ke chimna waltai wali tana laka mali be dina jira ni be alaka mali be dina jira ni be santu sabi chidibe santu sabi chidibe kashimali ka jabe adole kashimali ka jabe aror sanabtadu kambori ko natide digatu namanu kambori ka natide digatu namanu jade shakadule bora ko sikure ko bitande adole ko bitande irata idadate mala bashi wakata adole mala bashi wakata barabari de gane dache ko dagane barabari de gane dache ko dagane biya se sasi dagne galeti sinir kane absaduri fama kanti salman daga chana saba kanti salman oromo daga chana saba oromo sumakaba samiko sumakaba lamiko sumakaba gomonko sumakaba Kun qophii mala jireenyaati. Qophiin mala jireenyaa torbaanii guyyaa tokko isin dhiyaata. Kaayoon qophii kana uummanni Oromoo beekumsa, ogummaa fi muuxannoo isaan barbaachisu argatanii akka murtee qajeelaa fudhachuu danda'an hunneessu. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa isinii qabna. Sagantaan kun sagantaa mala jireenyaati. Keessummaan keenya ofuma akka isaan barsiisan hiree kennaa fi duraan eenyuun akka taatan dhaggeeffattoota keenyaa yoo nuuftan. Fayyatee carraanaa kan nuufanaa fi an maqaan koo Saamiyaa Usmaani. Hojiin keessanoo maali amma waa'ee Oromoo qooda amma akka nama tokkootitti namni martuu qooda qabaa Oromoo kana keessatti qoodni keessan maal jettan? An miseensa adda bilisummaa Oromooti. Kora sabaa afuraffaa irratti miseensa shanee gumii adda bilisummaa Oromootiin filameera. So kanuma wal qabateen hojii na laallatu irra bobba'ee jira jechuudha ammaaf. Hedduu bareeda. Fuulee isaanii filamuun biyyuma guddatte kana keessatti illee baay'ee dubartiin ulee akkasiitti mul'attu. Uummanni Oromoo haala dimokiraasiitiif akkasuma kabajaa dubartii qabu mul'isa. Bakka sanitti filamteeti qooda uummata Oromoo kennuu fi wanti sitti dhagamu maali? Hojiin sun ammoo maal fakkaatti achirraa jalqabne? Achuma durattu filmaata durattu waan uummata Oromoo hojjechuun fedhii kiyya jalqabaati. Hedduun itti gammada. Waan saba kiyya hojjechuu irratti waan na gammachiisu sanii ol hin jiru. Kun ammoo ida'amee dirqama ulfaataadha. Dirqama gaa fudhattee taa'uu odoo hin ta'in dirqama baadhatte kana irra hojjechuu sirra jira. So tanaafin dirqama kana fudhadhee akkaan hojii bobba'uutihee hojiin isaa laafaa miti. Hoggaa sabaafiin waa godhaa saba kiyyaafiin bu'aa tokko mul'iseettu bu'aa bahii qabaa. San cufa dandeessee hojjechuu sirra jira. Mee sagantaan kun sagantaa mala jireenyaati. Wanti Oromoon guddaan keessa jiru garbummaa, kan itti deemuu barbaadu bilisummaa. Ija dubartiitiin garbummaan maali? Bilisummaan maali?
Tokko sabni tokko akkuma saba addunyaatu biyya isaa keessatti bilisaan jiraatee sodaa tokko malee darara tokko malee biyyatooti alaabaa too jalaan jira biyya abbaa koorratti nagaan jiraadha jee odoo wanta kun sodaanii seera biyyaa kabaje jiraate jechuudha. Gabrummaan ammoo nyaapha halaalaa dhufee fedhii isaa sirra fe'ee biyyatee humnaa fudhatee eenyummaa kee dhabamsiisu odoon jaalatiin alaabaa isaa jalatti afaan qawweetiin bultu. Gabrummaan waan ulfaataadha. Gabrummaan jireenya ilma namaa kaballeessu jireenya ilma namaa kaballeessu kanarra jireenya ilma namaa ka jiraachisu bilisummaadha. Kanaaf namni biyya isaatirra mirga dhalootaan rabbiin kenneef san qabatee bilisa ta'ee jiraachuu barbaada. Asammaan nama biyya bilisaa keessa jiraatu bilisallee si maal godha bilisummaa keessa jirta. An nama tokko sabni irraa dhaladhe sabni Oromoo guutuun biyya Oromiyaa keessa jira. Angafaan asiin nagaan jiraadhu qaamni koo irra caalaan biyya san keessa gubachaa jira. Biyya san keessa miidhamaa jira. Biyya san keessa dhumaa jira. Biyya san keessa bifa adda addaatiin roorroon irra gahaa jira. An bilisa je'ee jireenya hiyyarratti guyyaa tokkollee ciiseen beeku ammoo uummata hiyyaa sagalee hin qabneef sagalee ta'uu bifa barbaachisee cufaan uummata Oromoo gargaaruudhaaf waan hin danda'u godhu irratti hojjedha irrattis qabsaawa akka nama tokko dhuga bilisummaa asiin qaba garuu bilisummaan hin qabu tasammuutii miti sammuuntu akka jeeqamtee jirti waan sabni hoo nagaa hin qabneef. Mee uummanni Oromoo kun bilisa hin baay'ee qabsoo godha. Malkanni bilisa inni hin baay'ameeti nama himamuu danda'u tokko maaltu jira uummanni Oromoo akka bilisa fofoo bahu maal inni malkanni isa? Tokko uummanni tokko gaafa bilisaan baha jiru gaafii bilisummaa maali bilisummaan maal gaafatti? Gaafii bilisummaa san deebisuu sirra bilisummaan mana sitti hin dhuftu. Bilisummaan wareega barbaaddi lubbuu namaa. Bilisummaan qabeenya tilaataa bilisummaa waan dandeessu cufa goota. Tanaaf bilisummaan hojii ati hojjettu irratti waan ati hojjettuutu galma ga'a. Yoon waan hojjennee teessee bilisaan baay'ette rabbiin yoo sossooteen barakaa si keessa ida'aa jee. Lakkuma uummanni Oromoo jabaatee qabsoosaa gargaaree qabsoosaa cinaa dhaabbatee hiriiruun bilisummaan sanis dhihaatte jechuudha. Yoommoo usnee teenyee wallaalle bilisummaan mana nuuf hin dhuftu. Kanaaf bilisummaadhaaf gatii bilisummaan barbaaddu kafaluun nurra jira. Gatiin kun ni maal fa'a? Gatiin kun wareega lubbuuti, qabeenya, yaada, wahuma bilisummaan barbaaddu. Maaliif gaafa lafaan barbaadeettu lafa teessaniif dhiiga naquu sirra jira. Dhiiga ganne qabu saniif ati qophii ta'uu sirra jira. Ati wareega saniif qopheessuu sirra jira. Qabeenya kee qabdu kuufachuu qofa odoo hin tahin qaama arrasiif wareegamaa jiru qaama arra qabsoo hidhannoo hidhatee biyyatee bilisaan sii baasa walabummaan sii baasa uummata kee sii bilisoomsa jiru waboo san cinaa dhaabbachuu sirra jira humna tana gargaaruu sirra jira humna tana jajjabaadhaa jechuun sirra jira akkanumatti teessee gaafa hojjetteetuma bilisummaan ni dhufteetti wanni mana sii dhufu tokkollee hin jiru bilisummaadhaaf carraaquu sirra jira. Amma waa'ee waboo kaasuun kan kee gaarii. Nama tokko maaltu akka inni kutatee daggala galee nyaata malee dheebotee akkasin rakkateeti inni cicheeti guyyaa kana bilisummaan dhufti jedhee qajeelatti hin beekne abdiin akkasin maaltu akka inni akkas murteeffatu isa godha. Tokko hadhaas si godha. Ganamaa fi galgala gaafa diinni ilmaan keessa jalatti ajjeesu qabeenya kee nyaapni itti jiraatu ati qabeenya kee biratti agabdu. Yeroo hunda obboleeyyan keessa bira dhuman afaan alagaatiin bitamtu eenyummaan keessarraa mulqamu jireenya kee gaafa badu lubbuutee wareegaaf kennite jechuudha. Bilisummaa guyyaa kanaan bilisoomettee tilmaamuu hin dandeessu. Ammoo niin bilisoomaa ittee qabsoofta. Abdiidhaan ilmi namaa abdiidhaan jiraata. Yoo abdii kutatte galma ga'ee deemtuuf san hin ga'e. Abdii guutuudhaan humnatee rabbii kee abdachaa humnatee irkachaa waan gootu san godhuu sirra jira. Bakkaan guddadheetti manguddoon yeroo nama eebbistu mala dubartii siyaa kennuufa namaan jira. Malli dubartii kun maal fa'a? Tokko dubartiin qaroodha uumaadhaan. Beekumsa qabaattu qabaachuu baattu dubartiin qaroodha. Waan ufullee tilmaamuu dandeessu jechuun danda'a. Waan dhiirti sodaattullee keessa dabarti. Nama wal dhabellee araarsiti. Dadabuusti. Dubartiin haadha nagaati.
So dubartiin waan murattarraa illee if boodan deebitu. Tanaaf dubartiin qaroodhaa jedhan amma dhiira jabaa gaafa arkan dubartii jabduu duuba jiraa jedhan. Ilma jabaa arkan haadha jabduu guddisee jedhan. Maaliif haadha jedhan yeroo hunda haati abbaa caala ijoollee tan hojii yeroo fudhatte abbaa caala ijoollee tan hojii jira. Kanaaf yeroo hunda fakkii haadha fudhatan jechuudha. Keessaafuu dubartoonni Oromoo qaroodha. Hojiin dubartii Oromoo miti ka faranjii bakka bayanii waa hojjechuu danda'an kanattuu baay'ee jabaata. Jireenya ijoollee jiruu biyya faranjii akkas dubartii ta'aniiti aadaan illee jira. Waan kana keessatti hedduun jabaatu waa Oromoo kana bakka amma aangoo ati qabdu kanatti waan kan akkamitti baalaansii godhu. Dura hojii tan hojjechuuf abbaan mana keetii jabaa ta'uu sirra jira. Abbaan manaa jabaan dubartiin jabeessa akkuma dubartiin jabduun abbaan manaa jabeessutti. Abbaan mana koo ni hubata waan jiru. Laalaa saba Oromoo ni hubata. Fedhii toorras ijarraa beeka. Akkaan qabsoo Oromoo jaaladhu beeka. So yeroo hunda gaafaan waan kana godhu qabeenyaan taanaan yaadaan taanaan na cinaa dhaabbata. Fedhiin koo fedhii sabaa waan ta'eef fedhii isaatis fedhii sabaa waan ta'eef kanarratti yeroo hedduu rakkoon qabaadhu. Ammoo ni cima dhuga ni cima jireenya biyya ambaatii daa'ima qabda jireenya biyya namaa bu'aa bahii hedduu qaba. Ammoo jireenyi ulfaataan biyya ambaa kun gabrummaa ulfaata saba keenyarra jiru irraan caalu. Kanaaf gargaarsuma abbaa warraatiin akka teamwork faranjiin jettu kana waliin waan kanarratti hojjetaa ta'an himta. Rakkooleen amma Oromoo keessatti gugurdoo furamuu qabdi jettee ati bikkitu duraan furamuu qabdi taantee furamuu qabdu bilisummaa tan ariifachiisuuf rakkoo akkamii fayyattee bikkitu? Tokko rakkoon guddaan argu bilisummaa barbaanna nu cufte. Ammas warra fakkeenya yeroo hedduu warroota akka Falastaan kan afaan fudhadha. Garaagarummaa fedhan yoo qabaatan lafa Falastaan jettu sanirra waliif galan. Ummatoonni biraatis akkanuma. Nuti maddi heddumina keenyarraa ka'ee ayidiloojii adda addaa waan jiru waan tokkorra walii gahuudha yeroo hedduu rakkanna. Humni takka waan biraa jetti humni takka waan biraa. At least hamma galiin qabsoo bilisummaa galmaan geessu hanga uummanni Oromoo hireessaa murteeffatutti silaama Oromiyumarratti akkuma ganama wareega kannaafi turre sanitti arrallee sanumatti istaggoonee deemnee furmaanni ni laafa. Maaliif aanyoon Oromiyaa jee kaayyoo Itoophiyaa jee kun xiqqoo konvizhiniidha uuma. So Oromiyaarra walii galuutu irra jira. Kan lammaffaa yeroo tokkummaa waggaa jiran Oromoon uumaadhaan tokko dhiiga tokko dhaloota isaa tokko lafee isaa tokko tokkummaa yaadaatillee yoo dhabne garaagarummaa isa minimaayiz godhuu danda'u nurra jira. Garaagarummaa isa xiqqaachuutu irra jira. Maaliif waan walii qabnuutu caala garaagarummaa keenyarra. So silaan danda'an garaagarummaa Oromoo jidduu jiru kan dhiphisuudha. Maaliif dirqitti yaada tokko qabaadhu jechuun hin dandeenye saba miliyoona 40-50. Ammoo garaagarummaa kana dhiphisanii akka saba Oromoo hin miinetti akka qabsoo Oromoo hin gufachiifnetti yoo wal cinaa qabatanii deeman waan natti fakkaatu kan taatu haadhuma yeroo hedduu afaafajjii jira. Dhugaadha. Waan feenuu dheeraachuu mala akkuma jalqaba inni bilisummaa guyyaa siin beeynu hawwiin abdannu guyyaa kana namni qabsaa'u ni bilisooma. Sabni gabrummaa jala kufee tokko ni bilisooma. Haga gabrummaan jirutti qabsoon ni jiraatti jennee deemna. Waan kana ta'eef Oromoon hanga danda'utti silaa wal eeggate, silaa garaa wal madeessuu baate, silaa dhagaa walitti darbuu baate, dhagaa walitti darbu silaa diinarra darbe. Maaliif diinni keenya guddaan kan saba keenya balleessaa jiru. Nyaapni guddaan irra ilmaan Oromoo lafarraa fixaa jiru ilmaan TPLF jechuudha. So garaa biyya alaatiitti illee kun biyya keessaa galata rabbii sabni Oromoo dhaabbatee waan tokko waliin gaafachaa jira. Dhiigni isaa bakka takka dhangala'aa jira. Hangas mara waan nama yaaddeessu hin jiru. Fakkii guddaan nutaan goottan Oromiyaa keessatti ammoo karaa alaatiin silaa wanni san xiqqaatiin jaaladha ammoo irratti illee hojjetamuu qabaan jira. Alagaan Oromoon tokko akka ta'e irra walii galeera. Ati isaa mootummaa hojjette woboo taate ijuma tokko laallatta. Oromummaa akkas godhuu dadhabe. Ilmi namaa kun fedhii adda addaa qabaata uumaarraa. Tokko
saba guddaa waa hedduutu seena qaama hedduu seena qaama laafaa diinni seena itti dhimma baha saba saa caala ka horii ariitu jira ka horii fardeessu sabni kun yoo bade dhimma kan qabneef horiidhaaf malee warra akkasittis diinni dhimma bahee waan akkana uumuu danda'a gariin isaa immoo kanuma waan kana godhuuf hin beeyneetu jira ka waan kana godhuuf hin beeyne sirreessuun ni danda'ama laafaadha gorsaanillee deebifte ammoo hanyaaphi keessa habaqaalee cinaacha kee laafaadhaan sisseena kana gorsuun illee ni ulfaata kana yerumaa fi qabsuma jabaatteen irra aanta. Namni baay'een nama mo'ate jala deemaa jirani Oromoo nagaa mo'achuu akkasumas amma biyya keessa hiriiree yeroo ba'u Oromoon biyya ulee marattu tokko taate Oromoo adda malaafattuun qaalota adda addaa haasawni isaaniillee adda adda ta'a jiranii kanaaf rakkoon amma Oromoo keessa mul'attu tuni taa milkaa'uu dhabuurraa dhufte jaanamni gariin san maal jetta? Dura yoo galii kee beekte yoo waan dhaabbattuuf beekte haga wareega lubbuu jenneen gootan meeqaatu lubbuu wareega qaalii kanne gootan sanuu abdiin kunne boru bilisoomnaa jecha lubbuu isaanii qaalii kannan haga ati qabsoorra jirtutti wanni abdiisu kutachiisu hin jirtu qabsoon hadhooytu bu'aa bahii qabdi akkuma qoreef duraa haraa deemta jechuudha waan adda adda gufuu adda addaa si dhufa kana cufa obsaa murannoo keessa dabarta qabsoon gaafa jabaattee hamileedhaan kaatee harka dhooytee gaafa xiqqoo toftaa fi tarsiimoon jijjiiramteef booda deebitee yoo inni goote kun dadhabbii irraa kaka'e kun dadhabbii fi ifirra amanuu dhabuu durumaanuu asanitti amanuu dhabuudha yoo itti amante lubbuu kannaa miti ilmaan Oromoo. Mootummaan jiruuf ta'a kufee caccabee dinagdee isaa cabee of keessa dhabaniiranii jedhamaa namni gariin akka waa tiraanzishinii illee jiraame mootummaan akka bara 1991 sun tiraanzishinaal goormentiin dhaabachuuf deemaa jedhama. Adda bilisummaa Oromoo maal jedha waan kanarratti? Qophii moo keessa seeneera moo Adda bilisummaa Oromoo galii akeeka mataasaa qaba. Mootummaan tokko gaafas gabroonfataan yeroof sibita malee haga dhumaa simbitu mootummoota dabran hedduurraa agarre warri abbootii biyyaa gabroomsan cuftiin dhumarra caccabanii abbaan biyyaa biyyummaa isaa fudhate kanaaf hanga qabsoon Oromoo if dura deemtutti adda bilisummaa Oromoo qabsoo isaa itti fufa warri chaartara maal jedhee deemu akkumaan jalqaba siin jedhe ilmi namaa fedhii adda addaa qaba garii qabsuma Oromoon gaggeessaa jiru qabsoo dhiigni qeeroo meeqa itti dhangala'aa jiru qabsoo dhiirti meeqarra wareegamaa jirtu karuma gabaabduudhaan chaartara jedhee morma sinaqee keessa loohuun mala ammoo adda bilisummaa Oromoo kanarratti sagantaa mataasaa qopheeffate qaba. Waan si gaafadhaaf fixeeraa wanti jettu yoo jiraate hireesii kenna. Ankaniin jiru fayyaa ta'e dhugumatti ulfaadhu ilmaan Oromoo ka biyya keessa jiran qabsoon isin godhaa jirtan laaftuudhaa miti wareegamni isin kennaa jirtan xiqqaadhaa miti haga lubbuutti haga qabeenyaatti saba keessaniif jettanii biyya Oromiyaatiif jettanii wareega qaalii kennaa jirtan qabsoo isin dhiiga gootan meeqaatiin gaggeessaa jirtan kan akka karaa malee hin mayneen isin gaafadhaa qabsoon teessan itti fufaa wajji jirraa gaachenni waraana bilisummaa Oromoo waboonis isin wajji jira fayyaata ulfaadhaan ja'a mirgi abbaa biyyaati injifannoon uummata Oromooti gadaan gadaa hojiiti. Hedduu ulfaadhu galata. Hanga yoonaatti kan caqasaa turtan reediyoo sagalee Oromoo dambalii gabaabaan isinii darbaa ture. Daqiiqaa 30 waan nu waliin turtaniif hedduu galatooma. Qophiilee keenya sanbataan hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.